Oromoo yoo dhumte OPDO'n dhimma hin qabdu. Mustafeenii fi Hassan Adam Farah yakka olii hojjetan jechuudha biyyaa fi Oromoo irrattis. Garuu Taayyee Dandaa jecha seentensii tokkooni hiitan jechuudha. Arra uteelli Dirree Dhawaatti walgeessan gaggeessa silaa uteela Oromoo ta'e less than 24 hours keessa cufamaa jechuudha. Zaadi damii furii gaditti cufama. Maaliif ka Oromooti haa? Harki abbaaniif hin dhawe naman dandamuu jedhanii miti. Horii abbaan dikeen darbe ambiti dhagaan darbiti jedhan. OPDO'n ka Oromoo tuffachiise isaan waan ta'eef weerartoonni Oromoo irra geeraraa jiranii jechuudha. Warri Amaaraa maaliif akkasii hafarsuu barbaachise waa'ee Dirree Dhawaa keessaafuu warroottan homeless politician warri ka dur isaatirra ture kun maaliif akkasii hafarsuu barbaadan? Maaliif akkasii Oromoo irratti xiyyeeffatan? Maaliif akkasii lafa Soomaalii waan ni jedhanii dubbatan? Dhuga Soomaaliif yaadaniiti, dhuga Soomaalii jaalataniiti. Lakki sagantaa lafa kaayamteetu jira isaanii wajjin jechuudha. Soomaaliif warra Amaaraati wajjin sagantaa lafa kaayamte maali? Gaafa lolli kaabaa jalqabame baha Oromiyaa waliin weeraranii Hawaashii gad Soomaalii achi oliin lafa Amaaraati jechuudha. Mustafa is playing double card. Mustafa warra Amaaraati wajjinis waan godhu jirutu jira jechuudha. Karaa eenyutiin? Karaa Faisal Robleetiin. Amaara wajjin waan godhu jirutu jira. Mustafa weerartoota warra kaabaa amma OPDO haaree uummatee lola bane kan wajjinis waan godhu jirutu jira jechuudha. Warri kun akkuma nama ijoollee waa dura kaayee ijoollee waa dura keessa eegattanitti taphattee miti. Gaafa isaan paarlamaa fi mootummaa keessa neexan baddanisin. Uummata biyya isaaf irra diigee dhufe biyya wajji bulchinaa jettan. Okay. Arra gootummaa kamiin onneetamiin Dirree Dhawaa keessa dhaabbatee durriyyeen halkan dhugaatii irra bule Oromoo irra geerara. Yoo Adam Farah green light duubaan kanniniif. Akkamiin baaftan achi yoo? Akkamiin baaftanii Jabuutii nayxan Adam Farah? Akkamiin nayte? Dirree Dhawaa itti abjoochuun hin dadhabamu. Garuu Dirree Dhawaan harkatte lubbuu namaatiitu achi keessa bada malee. Arra isin qawwee Jabuutii seentuu fi qawwee Kililii shanii seentu abdachaa jirtan. TPLF ka kaafneen qawweedhaanii miti. TPLF ka kaafneen tokkummaadhaani. Ummanni Oromoodha keessa alan karra qabsaa'uu qabu lafoota Oromoodha ka Kililii shan jala galchan hatattaman akka Oromiyaa jala deebisan. Abiy Ahmed maal je paarlamaa irratti የሶማሊያ ክልል የይገባኝ ጥያቄ ያላቸው ከአንዳንድ ቀበሎች ላይ ምንም የላቸውም፣ በታሪክም የላቸውም፣ በምንም ጅጅጋ ራሷ የኦሮሞ አካል ናት። ኦኬ ሀገፊሪ ብሽንጋን ቀበን ባለራታናን ቦረነራታናን weerartoonnitun sagantaa bara 77 Hawaashii gadi lafateenya shanan Soomaalii jedhusan if duuba kaayanii deeminsi isaanii kun nama cufa gatii kafalchiisuu ta'a. Dirree Dhawaa kana baay'ee kafalmachuu jiru keenya jo Ogaden Mo'isa Ogaden Mo'isa Mustafanis achi falmata Adam Farahis asi falmata Double agentin namni bakka takka dhaqee qubateef biyya isaa hin ta'u
bakka takka dhaqee jiraateef biyya isaan ta'u. Magaalaan an keessa jiru tana keessatti over half maatawaqaa dirreedhaa qabanii jechuudha. Anytime of referendum ja'an dhaqaniiti vote godhan jechuudha. Hedduudha isaan majorityidha. Wow! Dirreedhaa biyya isaan majority keessatti tahan. Are you kidding? Abjuun jara kana karaa dheeraadha. Jara kana haga isaan lafa daangaa bahaa cabsanii seenan mootummaan kun tuffachiise mootummaan dargii hamaan saniin tuffachiifne. Generaalonni yeroo san turan sammuu isaanii sammuu impaayira tiisuu sanaa taatu malee dhalti Oromoo ka yeroo san ture haga firii qeensaa kana daangaa san cabsuu ittiin dhiifne. Generaalonni arraa ka maqaa Oromootiif yaadu lafa Oromoo gurguratanii sooromuu malee daangaa Oromiyaatiif dhimma qabanii jechuudha. Amaniin harka generaalota gari I will call the name. Haayiluu Gonfaa ganama galgala waa barreessa maqaa namaallee waggaa hedduu yaamuun jaaladhu garuu isa ni yaama. Maaliif maqaan generaala? Warri kun sila warra daangaa tiisu. Obboleeyyan lameen qawwee wal dha'uun haa dhaabbatu jedha. Waliin jenna. Daangaa Oromiyaa ka cabu jiru kana sentensii tokko barreessitee beektaa Haayiluu Gonfaa? Daangaa tokko sentensii tokko. Daangaan Oromiyaa kabajamuu qabeettee barreessitee beektaa? Atiif Oromiyaan Finfinnee fi Shaggar City qofaa jechuudha. Wal taajjabna walis ajaa'ibne jechuudha. Ummanni arra Oromiyaa baharratti saayilanti gootanii harka alagaatiin lafa isaa dabarsitanii harka alagaatiif kennitanii ummanni kun akka daangaarra dhiigu warri godhaa jiru isinii jechuudha. Dirree dhawaa Haile Sillaasee nu kannee jan Haile Sillaaseetu nu mallatteessee isaan na gurguraa jeetii jan. Gurguraan ulee itti namaan dhawan taatemma. Ulee itti namaan dhawan isii if dura buusaniiti lafa Oromoo kileem godhuudhaaf. Garuu taboolla keessaan baane seentummaas deebitee obboleeyyan keenya kan gurguraa karra isaan wajji dhaabbatu kana. Jabuutitti bar soorraa ja'anii waan isaan godhaa turan beeyna. Gaafa ijoolleen garii nuti Soomaaliyattu soorraa ja'anii nuun adda baasanii ilaalanii hin beekan. Arra lafa Oromoo barbaaddachuu fi walaalehen gurgura ja'anii walaalamatti hidinaan. Iskuma naddawwidanaan. In yeroo la'agaat ku gadateen inay jirto ay dhici kartaa. Laakiin gurgura hadiid la dul maro oo dhur Oromoo lagu weerara ma aha. Dildila isin kaayyatanii irraan dabartanii lafa Oromootiin qabattanii miti. Okay. Tanaaf ijoolleen teenya tahee gare waliin qabnu ta bishaan tokko horii obaafannu ta dheeda tokko waliin dheechifannu ta qubsuma tokkorra waliin jiraannu ta du'aa jiruu waliin qabnu diinaaf gumaatan bahina. Diinaaf gumaatan bahina. Isin qabatanii tarraqa Oromoo xiqqeessaa jiran. Kaleessa gaafa baqattanii biyya isaanii dheeytan kubbaayyaa bishaanii isin hin obaafne. Numaatu Jabuuti qorqorroo sanii fi kaartoona sanirra waliin ciisaa ture jechuudha. Tokkoon isaanii isin Soomaaliidhaa hoottaa bishaan dhugaa isiniin hin jenne. Arra eeysaan dhufe. Maaltu samii irraa gabbuu irra? Maaltu dhalate? Isiniif ta'uu dhiisaati ifiifu waliif hin taane isaan. Ifiifu waliif hin taane. Elekshina Minisootaa keessatti waan wal godhan agartanii jechuudha. Ifiifu waliin taane akkamissiif ta'a. Garuu duyda keetirra ajjatee dirree dhawaa kileem godhee achi booda kalafarraa balleessu sihii jechuudha.
ittiin dhiifnu. Atis baduun qabdu nutis baduun qabnu jechuudha. Waliin jiraachuu qabna. Ammoo